أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي هدانا للإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى kana godha. Barakallahu fiikum. Share-is waliif godha, namuu qooda akka irraa fudhatu gara Facebookaatiinis insha Allahu ta'ala akka namni qooda irraa fudhatuuf dabraa jira insha Allah. Gaa kitaabni har'a nuti jalqabuudhaaf deemnu kitaaba Aqiidatul Waasixiyyaadha. Kitaaba akkaan bareedaa, kitaaba akkaan mi'aawu. Yoonii fi aqiidaa tana sirritti kan bartu taate abbaa feete firraa dhorkuu ni dandeessa. Ahbaashillee firraa dhorkuu dandeessa. Walaa Mu'tazilaa, walaa Murji'aa, walaa Ash'ariyyaa, Khawaariyyaa abbaa feete firraa garafuu dandeessaa jechuudha. Kitaaba kana sirritti yeroo isaa eeggattee barnoota isaa sirritti yoonii fi fudhatte, wallaahi akkaani si fayyada. Abbaa feetillee waan ilaa arraa itti si rakkisu jiru, itti si cinqu jiru deebisaa isaa argattaa jechuudha. Aqiidaan namni akkanatti bikka meeqatti itti gargar itti faca'u kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti nu bayaansee, hadiisa ergamaa Rabbitti sallallahu alaihi wasallam nu bayaansanii jiranii. Kanaaf salafooninis adda nu baasanii jiranii jechuudha aqiidaa tana. Kanaaf aqiidaa tana insha Allahu ta'aalaa sirritti hordofaa, barnoota guddaa irraa fudhattanii insha Allahu ta'aalaa. Kanaaf warreen garee keessa jirtan, garee Zoom irratti Fafirru ilallah jalatti arkamtan, insha Allahu ta'aalaa darsii keessan, darsii teessan asumaan itti fuftanii insha Allah. Warri Facebook irraahis fayyadamtan insha Allah kanaan fudhattanii jechuu. Kanaaf yoonii fi Rabbiin isinii laaffisee gara gareetis dhuftanii qooda irraa fudhachuus ni dandeessan insha Allah. Duba kitaaba keenya ni eegallaa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maqaa Rabbii tiinin jalqaba. Maqaa Rabbiitiinin jalqaba. Maqaa Rabbiitiin gargaarsifadheetiin jalqaba. Arrahmaani ka muuminaa fi kaafiraafis toluuniin jalqaba. Addunyatti kaafiraafis ka muuminaafis toluufin saniinin jalqaba jedhe. Arrahiim wa kaana bilmu'miniina rahiima, ka muumintoota qofaaf guyyaa aakhiraa kan tolu jechuudha. Maqaa Rabbii kanaaniin jalqaba jechuudha. Arrahmaani Rahiim ismaani kariimaani min asmaa'illaahi al-husnaa, maqaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa babbareedaa keessaa kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ittiin gabroota isaa rahmata godhuuf jechuudha. Maqaalee Rabbii gaggaariirraa kan ta'e jechuudha. Arrahmaani Rahiim sifaa Rabbiiti, maqaa Rabbiitiis jechuudha. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillah, cuftummaan faaruutu tan Allahaati. Faaruu hundahu ka haqa godhatu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaa jechuudha. Alladhii Rabbiin sunuu arsala rasuulahu ka ergamaa isaa erge. Ergamaa isaa kan erge faaruun tan isaati. Bilhudaa qaceellotti kan erge. Qaceelloo qaceelloodhaan kan erge isaaniin faaruun cuftiyyuu tanuma Allahaati jee. Duba alhamdulillah aliifii fi laamiin tun listiqraaqi jamiicil mahaamidi jaani. Cufa faaruutu if keessaa qabdi jechu. Mootummaanis kan qabu Rabbuma, mootummaa keessatti kan faarfamu Rabbuma. Akkasumatti illee ibaadaa keessattis, galata waa hunda keessattis Rabbumaaf faarfamaa jechuudha. Alladhii arsala rasuulahu ka ergamaa isaa erge. Bilhudaa qaceellotti kan erge jechuudha. Beekumsa nama fayyadutti kan erge. Ergamaa isaa Sallallahu alayhi wasallam. Wadiini ilhaqqi, diina haqatti kan erge jechu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diina haqatti erge ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Wadiini ilhaqqi, diina haqatti kan erge, liyudhhirahu, akka Rabbiin ol taasisuu fi, ala diini kulli, diina hunda irratti, diina addunyaa tanarratti arkamu hundaahu jechu, kana hunda irratti akka ol taasisuu fi akka moosisuu fi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa isaa ergee jechu. Wakafaa billaahi shahiidaa, ay wakafa Allaahu, Rabbiin siif gaha, shahiidan, ragaa sii bahuu irratti Rabbiin keetuu siif gaha, si gargaara, adawwii teetirratti illee siif tumsa, humaa takka hin yaaddawinii. Akkana jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa isaatiin sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu, ragaan baha, an laa ilaaha illa Allaahu, haqaan gabbaramu Rabbi malee ka biraa akka hin jirre an ragaan baha, wahdahu, kophaa isaa, kophaa isaa Rabbiin jabeessuudhaaf fidee jechuu, akka tokkolleen isaa wajjiin hin gabbaramneefi wahdahu je'ee fide jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Laa shariika lah, ammallee mootummaa isaa keessattiis, ibaadaa isaa keessattiis, waan hunda keessattiyu Rabbiin shariikni isaaf hin taane. Iqraaran bihi, sabachiisuudhaaf jecha, bihi, Rabbiif, Rabbiif sabachiisuudhaaf jecha, wa tawhiida, tokkichoomsuu, tokkichoomsuudhaaf jecha kanaafiin ragaa baha. Wa ashhadu an laa ilaaha illallah, an ragaan baha haqaan gabbaramaan hin jiru Rabbi malee, wahdahu, kophaa isaa, laa shariika lah, shariikni isaafis hin taane. Iqraaran bihi, Rabbiif sabachiisuudhaaf jecha, wa tawhiida, tokkichoomsuuf jecha jechu. Wa ashhadu, ammallee ragaan baha, anna Muhammadan abduhu, Muhammadis gabricha isaati, wa rasuuluhu, ergamaa isaati. Ergamaa isaa tahuu ammallee gabricha isaa tahuu ragaan baha. Sallallahu alayhi, Rabbiin rahmata isa irratti haa buusu, wa ala aalihi, aalii isaati irratti illee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isa irratti haa buusu, aalii isaatii fi isa irratti illee jechu. Wasallama, ammallee nagaya Rabbiin isaan irratti haa buusu, tasliiman maziida, nagaya dabalamaa kan tahe isaan irratti Rabbiin haa buusu. Ammaa ba'ad, kitaaba keessan achirra kaayadhaa, baarakallahu fiikum. Kitaaba ol baasaa obsan. Ammaa ba'ad, eega waan dubbanne booda, eega Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa faarsinee, ergamaa Rabbittii sallallahu alaihi wasallam nagayaa fi rahmata isa irratti buufne, fahaadha, isiin qoma tiyya kana keessaa qabuu je abbaan kitaabaa, abbaan musannifaa kitaabaa, Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa rahimahullahu rahmatan waasi'aa. Amma fahaadha, kitaabni kun kan qoma tiyya keessaa dubbachuudhaaf deemu kun je, i'tiqaadu, yaada, i'tiqaadu, yaada, alfiraq alfiraq alfirqati naajiya, yaada tuutaati, tuutni sanuu annaajiyati, ta addunyaa fi aakiratti illee nagaya baatuu tan taate, addunyaa fi aakiratti illee tan nagaya baatuu tan taate jechuu. Firqaa jechuun tuuta jechuu. Allati annaajiya, naajiya jechuun allati salimat min alhalaaki washuruuri fi dunyaa wal aakhira, halaakaa fi hamtuu hundarraahu addunyaa fi aakiratti tan nagaya baate. Isii tana almansuurati, tan tumsamtuu tan taate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ta isii tumsu jechu, ta isii gargaaru. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam laa tazaalu xaa'ifatun min ummatii je, ummata kiyyarraa tuutni takka waa hin deemtuu je, alal haqqi, haqarratti ta'urraa waa hin deemtu, sifaa Rabbii dhugatti, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ifin dubbate, ergamaa Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam dubbate, sifaa Rabbii hunda sabachiisanii, zaata Rabbii sabachiisanii, akkasumatti illee waan Rabbii fi Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dubbatan hundaahu haqarratti warreen sabachiisan isaan waa hin deeman jee. Mansuuratuun tumsamurraa waa hin deemanii. Rabbiin isaan tumsaafi isaan gargaara jechu. Laa yadurruhum isaan hin miidhu man khaadhalahum walaa man khaalafahum. Namni isaan xiqqeessuu fi namni ammallee man khaadhalahum wa man khaalafahum namni isaan khallafuu fi namni ammallee isaan xiqqeessu abadan isaan miidhuu hin dandahu jaa Rabbi ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam hattaa ya'tiya amrullaahi tabaaraka wa ta'aalaa hanga amriin Rabbii dhuftutti jechuu hanga qiyaamaan dhuftutti firqaa takkittii tana ta isiin haqarratti taatu tana Rabbiin isiif tumsuudhaaf waa hin deemu ammallee namni isii dararuus hin jiru namni isii xiqqeessuus hin jiru jechu hanga fedhe waan fedhe ja'aniin haqarra jiranii Rabbiitu tumsaafi jechu hattaa ya'tiya amrullaahi tabaaraka wa ta'aalaa hanga amriin Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa dhuftuu jechu kanaaf tuuta nagee baatuu tan taate ilaa hanga ilaa qiyaami saa'a hanga ilaa guyyaa qiyaamatti tan Rabbiidhaan tumsamtu isii tanaan qoma tiyya keessaa taniin dubbadhu tanaa jedhe. Isiin tami ahlusunnati wal jamaa'a warra haqa karaa sunnaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam warreen qabate. Wal jamaa'a ammallee warra haqarratti walitti qabamee jechuudha. Sunnaan eessarraa dhuftee wal jamaa'a jama'aanis eessaa dhuftee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kana hundahu yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Garuu maqaa kana ulamaa'iidhaatiitu moggaase hadiisa irraa fudhatanii jechuudha. Daliila isaan qaban keessaa ahlusunnaa warreen ja'amu keessa sunnaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam isinirraa namni umrii isaaf kanne Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fasayaraa ikhtilaafan kasiiraa je wal dhabbii hedduu arkuuf ta'a je addunyaa tanarratti fa'alaykum bisunnati isin isinirratti haa jiraatuu je ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam sunnaa tiyya qabachuun karaa kiyya qabachuun isinirratti haa jiraatu wa sunnata al-khulafaa'i ar-raashidiin al-mahdiyyiin Ammallee karaa warreen qaceeloo kan tahan, qaceelfamoo kan tahan karaa isaanii sirritti qabadhaa jee Ergammaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam. Kanaafi Ahlusunnaa kan ja'ameef kanaafi jechuudha. Jama'aas Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam karraa fudhatan ulamaa'iin jechuu. Wal jamaa'a jama'aan isaan fudhatan keessaa Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam laa yaxillu damu mri'in illaa biixdaa salaas jee dhiigni nama muslimaa tokko halaal hin tahuufi yoonii fi waan sadeen irraa tokko yoo hojjate jee yeroo san dhiigni isaa halaal sii ta'a jechuu san kami almufaaraqatu liljamaa'a nama attaariku lidiinihi walmufaaraqatu liljamaa'a warra jama'arraa islaamummarraa warra haqarratti walii gale kanarraa namni maqe Inni yeroon sun dhiigni isaa siif halaali jechuudha. Kanaaf Ahlussunna wal jamaa'a warreen sunnaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam qabatanii jechuudha. Karaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam qabatan. Wal jamaa'a ammallee warra haqarratti walii galan. Haqarratti warreen walii galan isaan sanii je. Wahuwa sun je al-iimaanu billaahi Rabbitti amanuudha. Rabbitti amanu insha Allahu ta'aalaa fuula dura akka gaariitti waliin laalla. Rabbitti amanu. Wa malaa'ikatihi malaa'ikaa Rabbittis amanu. Malaa'ikaan Rabbii hedduudha. Wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waraana hedduu qaba. Malaa'ikaan isaa hedduu namni beeku hin jiru jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Rabbi malee jechuudha. Jaa'ilil malaa'ikati rusulan ulii ajnihatin mathnaa wa thulaatha wa rubaa malaayikarraa ka gooflaa lama qabuu jira ka sadii qabuu jira yaziidu fil khalqi maa yashaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hanga fedhe uumaa isaa tana keessa dabalaafi jechuu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaatu beeka san keessaa gooflaa 600 kan qabu jibriil alayhi salaam duba malaayikaan hedduudha samii fi dachii tana keessattis hundahu itti amanuudha jechu. Wa malaa'ikatihi malaa'ikaa hundattiis amanuudha. Wa kutubihi kitaaba isattiis amanu. Kitaaba ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam fiimaa rawaahu xabraanii وابن حبان وابن حبان. Duba maal jee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Saxaabtichi tokko dhufee gaafate. Yeroo kana kitaabni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa buuse meeqa jennaan, 104 jee. Dhibbaan 400n kana keessaa gurguddaan afur: Tawraat, Injiilii fi Zabuurii fi Furqaani. Tawraat kan Nabiyallaahi Muusaa alayhi salaam isarratti kan bu'e jechuudha. Injiil kan Nabi Ciisa irratti bu'e. Furqaan, Zabuur kan Nabiyallaahi Daawud alayhi salaam kan isarratti bu'e. Furqaaniin immoo ka haqaaf baaxila addaan namaaf baasu ergamaa Rabbii irratti sallallahu alayhi wasallam bu'e jechuudha. Kana keessa dhibbaa fi suxufi Ibraahiima wa Muusaa. Muusaa fi Ibraahimis akka gaazeexatti 10 10 qabanii jechuudha. Kitaaba. Suxufi Ibraahiima wa Muusaa. Ammallee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam shiiz 50 kanname. Nabiy Allahi Shiiz alayhi salaam 50 kanname. Idriis 30 kanname jechuudha. Duba hadiisa kana Abi Dharri odeessee min riwaayati Ibn Hibbaan wa Xabraanii. Kanaafuu kitaaba kana hundatti ni amanna. Amma laakiin irra caalaa Qur'aanaa kan nuti itti amannu, ka itti jala deemnu, ka hunda if keessaa qabu kami? Furqaani jechuudha. Warusulihi, ammallee ergoolee isaa hundatti amanu. Ergoolee isaa hundatti amanu. Ergamoonni isaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dachii tanarratti kan erge 1240, 124 ሺህ, 124,000 jechuudha. Duba kana keessaa 310 wayi ergamtoota. Ambiyaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dachii tanarratti erge, kamaa fi riwaayati riwaayaa Albaaniin sahiha godhe keessatti, 124,000 jechuu ambiyaa kan erge. San keessaa 310 wayi ergamtoota jechuu. Ergooleedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kan erge jechuu. San keessaa Arabni afuri jechuu, Arabarraa kan ergame. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ka Arabarraa ergame Huudun wa Saalihun wa Shucaybun wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, isaan afran kanaa jechuu, warreen Arabarraa ergame jechuu. Kanaaf kana hundattiihuu ni amanna. Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad alaihi salaatu wassalaam, isa qabannee isa jala deemna jechuu. Walbacthi, ammallee kaafamuttis amanuudha. Bacda almawt, du'a booda kaafamuttis amanu. Nama hedduudhaatu eega du'an nam tokkolleen hin ka'u jaani kafranii jechuu. Hattaa kaafrii hedduun kana jechuu haalli isaanii. Dacma alladhiina kafaru an lan yubcathuu, ummanni kaafiraa hin kaafamnu jaan. Qul bala wa rabbii, Rabbii kiyyattiin siif kakadha je'iini, latubcathunna, kaafamuuf teessanii, summa latunabba'unna bimaa camiltum jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Eegasi ni odeeffamtan, waan isin daleydan galata galfamtanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Namuutu ni kaafama. Qul kuunuu hijaaratan aw hadiidaa jaaba Rabbi, dhagaas taha. Qul kuunuu hijaaratan aw hadiida, hadiidallee ta'e, ammallee dhagallee ta'e, numa kaafamta guyyaa qiyaamaa. Aw khalqan mimmaa yakburu fi suduurikum, uumaa guddoo takka ta qoma teessan keessatti illee jirtu sanillee maaliif hin taane, ni kaafamtan, ni kaafamtan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf guyyaa kanattis amanuudha. Irra guddaan firqaa asuma keessaa warreen hin amanneetu jira jechuudha. Wal iimaanu bil qadari, ammallee qadarattis amanuudha. Qadara Rabbitti amanu, waan dingata namatti dhufurraa amanuudha. Khayrihi, gaariinis yoonii fi sii dhufte, wa sharrihi, hamtuunis yoonii fi sirratti dhufte, Rabbumarraa dhufte jettee itti amanu. Qadara Rabbiiti. Waan dingata sitti dhufe hundattiyu amanuudha. Wanni jahan kun hundinuu waan ijaan namaaf hin mul'anne, waan jahan ilma namaa kanaaf hin mul'anne jechuudha. Laakiin qalbii tana keessatti dhugoomsitee, arraba keetiinis dubbattee. Akkasumatti illee itti amantaa jechuudha. Kanaaf insha Allah fuula dura takka takkatti kan laallu taana. ومن الإيمان بالله ومن الإيمان بالله ربtti amanurraahi. ومن الإيمان بالله Rabbitti amanurraahi. الإيمان amanuun بما وصف به نفسه waan Rabbiin lubbuu isaatiin bifeesse, lubbuu isaatiin dubbate amanuudha. Amanuun iimaanarraahi jedhe. في كتابه kitaaba isaa keessatti Rabbiin waan lubbuu isaatiin dubbate, bifeesse, wassafe. Rabbiin an dandeetiin qabaa, Rabbiin harkaan qabaa, akkasumatti illee fuulaan qabaa, zaata isaa hunda dubbate. Rabbiin سبحانه وتعالى ni fadhaa, ni dallana, Rabbiin halluu namarraa baha. Waan inni lubbuu isaatiin dubbate kitaaba isaa keessatti amanuun iimaanarraayi. Ati yoonii fi kan jijjiirtu taate, akka Rabbiin سبحانه وتعالى dubbate ala yoonii fi kan jijjiirtu taate, ni kafartaa jechuudha. Kanaaf sirritti aqiidaan baramuun barbaachisaadha. Nama hundaafuu jechuudha. Waan yaada sitti ta'e, waan si rakkise, waan si cinqe, ilaarraa gaaffii sitti ta'u jiru asumarraa deebisa argatta. Kanaaf akkuma Rabbiin dubbate sanitti, akkuma Rabbiin if wassafe sanitti amanuudha. Namni abbarra beeku budoo jaanii miti Oromoon. Kanaaf namni Rabbiirra beeku inumaa hin jiru jechuu dachii tanarra. Rabbiin waan ifiin wassafe akka inni ifiin wassafe sanitti dhiisuudha qabna jechuudha. ووصفه ammallee kan wassafe, kan bifeesse, رسوله ergamaan isaa صلى الله عليه وسلم، محمد صلى الله عليه وسلم sanittis amanuun iimaanarraahi je. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم sifaa Rabbii, zaata Rabbii sabachiisee fi jira. Rabbii ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم hadiisa isaa keessatti akkuma Rasuulli عليه الصلاة والسلام Rabbii isaa dubbate sanitti dhiisuu qabdaa jechuudha. Rabbiin ni fadhaa, ni dallanaa, rahmata qabaa, akkasumatti illee Rabbiin hirpha qabaa, harka qabaa, miila qabaa, hunda akkamii qaba hin beeynu, كما يليق بجلاله akka isaan malutti qabaa jechuudha. Kana hunda akka ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم Rabbii isaa wassafe itti amanuun iimaanarraahi. من غير تحريف jijjiiruudhaan maletti, jijjiiruudhaan maletti, hoggaanii fi jijjiiramu lafziidhaa fi ma'anaa jijjiiruudhaan maletti. Amma akka lafziifaa الرحمن على العرش استوى, ربي سبحانه وتعالى ifama الرحمن على العرش استوى, ربي سبحانه وتعالى عرش irratti ol tahee jira. Quraana isaa keessatti bakka hedduutti Rabbiin سبحانه وتعالى dubbate jechuudha. الرحمن Rabbiin muuminaa fi kaafiraafis tolu على العرش استوى arshii olitti ol tahee jira Rabbiin. Akka isaan malutti ol tahee jira. Fuudhanii ay استولى jaanii lafzii jijjiiruunis Rabbi hariifiin jijjiiruudhaan maletti, lafziidhaa fi ma'anaas jijjiiruudhaan maletti, ma'anaa akkatti jijjiiran الرحمن على العرش استوى وجاء ربك fakkeenyaaf وجاء ربك Rabbiin kee ni dhufa yaa ergamaa kee Muhammad صلى الله عليه وسلم والملك صفا صفا malaayikaanis tarree galteeti. عفوا, dhiifama, WiFi dhaa kufe kute. إن شاء الله تعالى walitti deebine data muradhe gaa barattoonni. إن شاء الله تعالى xiqqoo obsaame. إن شاء الله hangasu gara Facebookaan fayyadama إن شاء الله. وجاء ربك Rabbiin kee ni dhufa. Guyyaa qiyaamaa san. Amma fuudhanii lafzii jijjiiranii ma'anaa jijjiiranii jechuudha. Ay wajaa'a amru rabbika ja'an. Amriin rabbii keetii dhufe ja'an. Fuudhanii maal godhan? Ma'anaa jijjiiranii jechuudha. Subhaanallah. Ma'anaa fuudhanii jijjiiranii jechuudha. Subhaanallah. Gaa takka takkatti firqaalee hunda waliin laalla insha Allahu ta'ala. Ummanni waa ummata insha Allahu ta'ala gaa obsa wifi dhaatitu bahaa deebi'u jira. Insha Allahu ta'ala wajaa'a rabbuka fuudhanii Na waliin jirtaniimi? Inshallah na waliin jirtaniimi? Yoonii fi yoonii fi kuteellee inshallah gara Facebookaan illee deemu jira. Daataan itti muradhee jira inshallah ta'ala seenaa saniin. Eessarra jirra? Eessarra jirra? Wajaa'a rabbuka min gayri tahriifin jijjiiruudhaan maletti jenna. Jijjiiruun maletti hoggaaniif jennu ma'anaa fi lafzii jijjiiruudhaan maletti. Ma'anaa fi lafzii jijjiiruudhaan maletti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka inni je'e, akka ammallee arraba Ergamaa Rabbii irratti sallallahu aleyhi wa sallam je'e sanitti sabachiifnaaf jechuudha. Min ghayri tahriifin. Afwan gaa darsii Aya, deebine insha Allah. Min gayri tahriifin jijjiiruudhaan maletti. Lafzii fi ma'anaa jijjiiruudhaan maletti. Akka ma'anaa hoggaanii fi jijjiiran. Wajaa rabbuka jee Rabbiin. Isaatu dubbate akka inni dubbatetti sabachiisuu qabnaaf jechuu. Gariin firqaa maal jetti mu'axxilaan wajaa'a amru rabbika amriin rabbii keetii dhufa dhufee jira. Akkana jaanii fuudhaniiti ma'anaa fuudhanii tahriifa godhanii jijjiiranii jechuu. Ati odoo hin jijjiirin akkuma rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbate sanitti sabachiisuudha qabdaafi jechu. Haya. Ammallee Rabbi dhabamsiisuudhaan maletti akka Rabbiin ifiin dubbate sifaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ifiin je'e dhabamsiisuudhaan maletti oonsuudhaan maletti fakkeenyaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Arshirraa ni bu'a. Gara samii duniyaa tanarratti ni bu'a. Halkuu ni bu'a. Hiina yabqaa sulusul leyli al-akhiir. Min riwaayat Muslim. Hedduu na dararaa jira insha Allahu ta'ala gabaabseetumaan keessaa baha. Min gayri tahriifin jijjiiruudhaan maletti lafzii fi ma'anaa walaa ta'xiiliin dhabamsiisuudhaan maletti sifaa Rabbii Zaata Rabbii dhabamsiisuudhaan maletti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gara samii duniyaa tanatti ni bu'a. Akkatti bu'u isa akka isaan malutti bu'aa jechuudha. Rabbiin hin bu'u jettee dhabamsiisuudhaan maletti jechuudha. Hin bu'u. Ni bu'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hiina yabqaa thulusul leyli al-akhiir. Halkan takka irraa sadaffaa karraa boodaa hoggaanii fi hafe Rabbiin gara samii duniyaa tanatti ni bu'a. Arshirraa. Arshii dhiisee bu'a moo? Akkamitti bu'a? Akka isaan malutti bu'a jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa harka ni qaba, harka isaan malu qaba. Bal yadaahu mabsuuxataani jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Harki lamaan kiyya diriirfamtuudha. Yunfiqu kayfa yashaa. Akka fedhetti namaaf kannaa jechuudha. Kanaaf maal godhuu qabna? Laaziman dhabamsiisuu hin qabnu jechuu sifaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbate jechuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wannummaan dachii fi samii tana keessa jirtuu hundinuu ni dhumti jechuu. Wayabqaa wajhu rabbika dhil jalaali wal ikraam. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumaa tana hundaahuu ni dhabamsiisa jechuu. Ni dhuman wanni dachii fi samii keessa jiran hundinuu jechu. Wayabqaa ni hafa wajhu rabbika zaatni Rabbii keetii ni hafa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa abbaa jabeenyaa kan tahe abbaa guddinaa kan tahe jechu. Kanaaf Rabbiin zaata isaatii hafaa jechu. Sawaabaa miti kan hafu. Ahbaash maal jetti? Abdallaan Harari sawaabaatu hafa malee Rabbiin hin hafu ja'an. Kanaafuu sirriitti if eeggachuu qabna. Akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kitaaba isaa keessatti ifiin dubbate, ergamaan isaatis sallallahu aleyhi wa sallam dubbate akkasitti sabachiifnaafi jechuudha. Waadih. Walaa ta'xiiliin dhabamsiisuudhaan maletti. Takka takka baaftanii gaa sirriitti beekkadhaa. Sirriitti hordofaa inshaa Allah. Aaya. Wa min gayri takyiifiin akkaataa ittiin godhuun maletti jechuudha. Akkaataa akkaataadhaan maletti jechuudha. Akkamitti bu'a? Rabbiin akkanatti bu'a, akkanatti bu'a jechuudhaan maletti, akkaataan maletti itti amanuudha jechuudha. Amanuun iimaanarraayi. Akkaataa ittiin gootu. Akkaataa kanarraa duba gurbaan tokko Imaamu Maalik rahimahullaahu rahmatan waasi'aa sirriitti nu hordofaa akka gaaritti aqiidaan akka malee barbaachistuudha aqiidaan tee yoo tollaan wanni hundinuu sii tole yoo kitaaba kana mi'aa isaa agarte khalaas aqiidaa malee hun jaalattuun isiniin jaa bar kanaaf gurbaan tokko Imaamu Maalik rahimahullaahu ta'aalaa rahmatan waasi'aa itti dhufeeti yaa imaam jeen Kayfa istiwaa'ullaahi alaa arshihi Akkamitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arshii irratti ol tahee je'ee gaafate. Faghadiba ghadban shadiidaa Ma Imaamu Maalik abbaa mazhabaa abbaa mazhabaa imaama guddaa dhufeeti hoggaanii fi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkamitti ol tahe jennaan hedduu dallaneeti faqaala maal jeen Imaamu Maalik rahimahullahu ta'aalaa al-istiwaa'u ma'luumun jeen Rabbiin ol tahuun isaa beekamaadha jeen Walkayfiyyatu majhuulun akkaataa Rabbiin itti ol tahe, Rabbiin Arshii irratti ol tahe akkamitti ol tahe hin beeynu jechu. Walkayfiyyatu majhuulun akkaataa Rabbiin itti ol tahe wallaalamaadha je'een. Wal iimaanu bihi waajibun ammoo Rabbiin Arshii irratti ol tahuu isaa itti amanuun dirqama je'een. Wassu'aalu anhu bid'atun jeen. Akkamitti Rabbiin ol tahe jettee gaafachuun immoo bid'aadha jeen. Waan baasaa madana jeen. Kanaaf akkaataan maletti Rabbiin ol tahee jira. Ol tahiinsa isaan maluu jechu. Rabbiin harka ni qaba, miila ni qaba, ni fadha, ni dallana akkamitti akka isaan malutti kamaa yaliiqu bijalaalihi wa kamaalihi. Akkana jenna jechu. Kanaaf sirritti akeekkachuudha qabna. Yooniifi kana beekuu baatte jara Ahbaash san jala seenta. Akkasumatti illee firqaalee hedduu keessa seentaa jechu. Ash'ariyaa, Mu'tazilaa, Murjiyaa kanneen hunda keessa seenta. Biyya teenya keessatti illee ni jiranii jechu. Kanaaf ifirraa eeguudhaatu nu barbaachisa. Bilaa afwan min wa min gayri takyiifiin walaa tamthiiliin fakkeessuudhaan maletti fakkeessuudhaan maletti sifaa Rabbii namaan fakkeessuudhaan maletti Rabbiin ni fadha Rabbiin beekaadha dandehaadha ammallee arkaadha dhagayaadha arkaa akka ilma namaatii miti Arkaa, dhageeytii akka ilma namaatii miti. Rabbiin ija ni qaba. Ija akka ilma namaatii miti jechu. Ta isaan maltu. Gurra ni qaba. Gurra isaan malu qaba. Dandeeytii qaba. Dandeeytii isaan malu qaba. Kanaaf Mu'tazilaan wanni jettu Caalimuun beekaadha Rabbiin bilaa cilmiin beekkomsaan maletti beeka. Yaa Rabbi beekkomsaan maletti kan beeytu nuu kanni jechuun dhorkaadha. Arkaan maletti agartaa. Arkaan maletti agartaa ijaan qabdu jechuudha. Subhaanallah. Sirritti ifirraa eeggadha. Rabbiin caalimuun bilaa cilmiin jaan muctazilaadha beekadhu. Sifaa Rabbii fuudhanii dhabamsiisan. Basiirun ni arka bilaa basariin arkaan maletti arkaa jaan. Samiicun Rabbiin dhagayaadha dhageetiin maletti dhagahaa jaan. Ummanni muctazilaa. Kanaaf sirritti ifirraa eeguudha qabna. Sifaa Rabbii inkaaruu hin qabnu akkuma Rabbiin ifiin jeesanitti sabachiisuu qabnaafi jechuudha. Akka ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubbatanitti sabachiisuudha qabnaafi jechuudha. Gariin firqaa ka uumaa namatti fakkeessanii jira jechuudha. Rabbiin ni dhagahaa dhageetii akka ilma namaa kanatti fakkeessanii jira jechuudha. Kun hundinuu dhoorkaadha. Rabbiin ni arka ija ni qaba. Insha Allahu ta'ala fuula dura takka takka waliin laalla. Ni dhagaha dhageetii isaan malu qaba. Gurra ni qaba, ija ni qaba. Rabbiin beekaadha. Rabbiin dandahaadha. Akka isaan malutti jennaan. Kamaa yaliiqu bijalaalihi wa kamaalihi. Bal yu'minuuna ni amanan dhugatti ni amanan isaan ummanni ahlusunna wal jamaa bi'anna Allaha Rabbiin guddaan subhaanahu qulqullaawe laysa kamithlihi shay fakkaataan akka Rabbii hin taane akkana jaanii laysa kamislihi shay wa huwa as-samii'ul basiir. Rabbiin fakkaataa akka isaa ka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fakkaatu tokkolleen hin jiru. Ni dhabamsiise Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Eegasii booda hoo Rabbiin ni sabachiise. Wa huwa as-samiic Rabbiin akkaan dhage. Akkaan dhageyaadha. Wal basiir akkaan arkaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Arkaa isaan maltu dhageeytii isaan maltu jechuudha. Yoonii fi amma jarattii ahbaashii wajji walitti dhufte amma wanni sii fidan haasawa odoo wajjiin haasoytu qaxxitaa maal siin jaan laysa kamislihi shay cal ja'anii dhaabbatan. Fakkaataan akka Rabbi hin taane Rabbiin humaa takkallee fakkaataa akka lama ijaas hin qabu gurraas hin qabu harkaas hin qabu kana ja'anii jechuu. Hunnoo laysa kamithlihi shay cal ja'an bakka sifaa Rabbi katti Rabbiin itti aanse wa huwa samiicul basiir. Rabbiin arkaadha Rabbiin akkaan dhage kanattiin aansanii jechuu. Subhaanallah. Akkuma jarattii takka ka samii uume ka dachii uume eenyu Allah. Rabbiin maarreen isaan quduraa isaati. Laa ilaaha je'eeti bar callisa. Kaan ka taa'u immoo illa Allah ja'a. Eessaa jirti? Laa ilaaha illallah guututti je'i malee laa ilaaha jettee maaliif callista? Haqaan gabbaramu hin jiru jettee calliftee bar. Maaliif ittiin guunne? Laa ilaaha illallah haqaan gabbaramu isa malee ka biraa hin jiru jechuudha. Kanaaf laysa kamithlihi shay fakkaataan akka Rabbii inumaa hin taane jechuudha. Laysa waa hin taane kamithlihi fakkaataan akka Rabbii shay'u wanni takkalleen hin taane. Wahuwa Rabbiin as-samii'u akkaan dhagayaa dhageetii isaan malu qaba jechuudha. Al-basiir arkaa isaan malu qaba jechuudha. Rabbiin ni dhagahaa ni arkaa jechuudha. Suuratu Shura. Haala. Falaa yanfuuna anhu ummanni ahlu sunna wal jamaa warreen ahlu sunnati wal jamaa'aan sun falaa yanfuuna anhu hin dhabamsiisan anhu Rabbirraa hin dhabamsiisan maa wasafa bihi nafsahu waan Rabbiin lubbuu isaatiin bifeesse wassafee dubbate Rabbirraa hin dhabamsiisanii. Rabbirraa hin dhabamsiisan ahlu sunna wal jama'aan. Walaa yuharrifuuna ammallee hin jijjiiran. Alkalima dubbiilee hin jijjiiranii. An mawaadicihi bootaa isaatirraa illee hin jijjiiran. Ahlu sunnati wal jama'aan falaa yanfuuna anhu Rabbirraa hin dhabamsiisanii maa wasafa bihi waan Rabbiin bifeesse nafsahu lubbuu isaatiin waan ifiin dubbate hin dhabamsiisanii. Walaa yuharrifuuna ammallee hin jijjiiran. Alkalima dubbiilee hin jijjiiranii. An mawaadicihi bootaa isaatirraa illee hin jijjiiranii. Kanaaf ahlusunnati wal jamaa'aan akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ifiin dubbate sanitti dubbataniifi sabachiisaniifi jechuudha. Walaa yulhiduuna ammallee ahlusunnati wal jamaa'aan hin jallatan hin daban fii asmaa'illaahi maqaa Rabbii keessattillee hin daban isaan hin jallatanii jechuudha. Maqaa Rabbii keessatti hin jallatan warreen maqaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa maqaa Rabbii inkaaraniitu jira jechuudha. Akka jahmiyyaa fa'a jahmiyyaa Jahamiyyaan ni inkaarti jechu maqaalee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maqaa gaggaarii qaba. Walillaahi al-asmaa'ul husnaa fad'uu bihaa. Kanaaf walaa yulhiduuna waa hin daban waa hin jallatan ahlusunnati wal jamaa'aan. Fi asmaa'illaahi maqaalee Rabbii keessatti hin dabanii. Wa aayaatihi aayatawwan Rabbii keessatti waa hin dabanii. Aayata Rabbii keessattis waa hin dabanii. Walaa yukayyifuuna walaa yukayyifuuna ammallee akkaataa itti hin godhanii jechu. Akkaataan maletti itti amanan Ahlusunnati wal jama'aan. Rabbitti akkaataa itti hin godhanii jechu. Akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arshi irratti itti ol ta'e, akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samii duniyaa tanatti itti bu'u akkaataa hin godhaniifi jechu. Walaa yumathiluuna ammallee hin fakkeessan warreen Ahlusunna wal jama'aa. Yoo ani Ahlusunnati wal jama'aa kayfiin jettu taate karaa kana qabadhu. Kitaaba ajaa'ibaa kana sirriitti hordofi. Sirriitti qo'adhu. Akka malee sitti mi'aawu. Walaa yumathiluuna ammallee hin fakkeessanii jee abbaan kitaaba. Sifaatihii sifaa Rabbii. Sifaa Rabbii inuma hin fakkeessanii bisifaati khalqihi sifaa uumaa isatti hin fakkeessan. Sifaa uumaa ilma namatti hin fakkeessan sifaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Ummanni Ahlusunnati wal Jama'aa. Walaa yulhiduuna hin daban isaan Ahlusunnati wal Jama'aan fi asmaa'illaahi maqaalee Rabbii keessatti wa aayaatihi aayatawwan Rabbii keessatti abadan isaan hin dabani. Walaa yukayyifuuna ammallee akkaataa itti hin godhan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Walaa yumathiluuna ammallee hin fakkeessan. Hin fakkeessan sifaatihi sifaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Afwan sirrii gootanii insha Allahu ta'ala. Bisifaati khalqihi sifaa uumaa isatti hin fakkeessan ahlu sunnati wal jamaa. Li'annahu Rabbiin subhaanahu qulqullaawe qulqulleessuudhaan isa qulqulleessaa. Laa samiyya lahu shariikni isaaf hin taane maal keessatti Maqaa isaa keessatti. Maqaa isaa keessatti shariikni isaaf hin taane. Namni akka maqaa Rabbii qabu tokkolleen hin jiru jechuudha. Hal ta'lamu lahu samiyyaa. Sani beeytaa hijaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiif akka Rabbii maqaa moggaafamaa qabu ni beeytaa hijaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin jiru jechuudha. Kanaaf maqaa akka Rabbii ka qabu tokkolleen hin jiru. Allah, Ar-Rahmaan, Ar-Rahiim. Maqaan dilli kun hundinuu sagaltamii sagalan hundinuu kan Rabbiiti jechu. Kana malee ka Rabbiin dubbate ergamaa Rabbii isaatiin ka Qur'aana keessa dubbate ka ammallee if biratti dhiisee hundaa'u maqaa ni qaba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maqaa isaan malu qaba jechuu. Ka akka isaa namni qabu tokkolleen hin jiru jechuu. Kanaaf ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam namni maqaa Rabbii sagaltamii sagalan haffazee qoma keessatti wali qabate jannata seene jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf haffazuudha qabnaa jechuun hundinuu. Laa siyyamaa lahu fakkaataan shariikni isaaf hin taane. Maqaa isaa keessatti, yaamamaa isaa keessatti jechuudha, moggaafamaa isaa keessatti. Walaa kufuwa lahu, ammallee hiriyaan isaaf hin taane, shariikni isaaf hin taane uumaa isaa tana keessattis jechuudha. Walaa nidda lahu, shariikni isaaf hin taane, hiriyaan isaaf hin taane ibaadaa isaa keessattis jechuudha. Falaa tajcaluu lillaahi andaada wa antum taclamuun, odoo beeytanii Rabbiif shariika hin godhinaa ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa maqaa isaa keessatti shariika hin qabu, ammallee uumaa isaa keessatti shariika hin qabu, ibaadaa isaa keessatti shariika hin qabu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Walaa yuqaasu bikhalqihi, ammallee uumaa isaatiin hin qiyaafamu. Qiyaasa itti gootee ittiin kennitu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Kana fakkaataa, samii fakkaataa, dhagaa fakkaataa, muka fakkaataa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hin fakkeeffamuu jechuudha. Ahlusunna wal jama'aan walaa yuqaasu hin qiyaasan, bikhalqihi uumaa isaatiin hin qiyaasan. Takka hin fakkeessan, uumaa isatti hin fakkeessan ahlusunna wal jama'aan jechuudha. Subhaanahu, Rabbiin qulqullaa'e, wa ta'aalaa ol tahee jira. Fa'innahu, Rabbiin subhaanahu qulqullaawe, a'lamu ni beeka, binafsihi waan lubbuu isaa ni beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, wa bighayrihi lubbuu nama birootillee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni beeka jechuudha. Namni abbarra beeku budu'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaatu ifiin dubbate, akka inni ifiin dubbatetti sabachiisuudha qabnaafi jechuudha. Wa asdaquu, ammalleen irra dhugaa dubbataadha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, qiilan gama jechaatiin. Gama jechaatiin namni akka Rabbiirra dhugaa dubbatu hin jiru jechuudha. Waman asdaqu minallaahi qiila, irra dhugaa dubbataadha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qiilan gama jechaatiin. Wa ahsanu, ammallee irra gaariidha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, hadiisan gama haasawaatiin. Waman ahsanu minallaahi hadiisa, namni haasawa bareedaa ka Rabbirra haasawu ni jira? Hin jiru jechuu. La ahad min khalqihi, uumaa isaatirra namni akka isaa kan dhugaa dubbatu gama jechaatiin, ammallee haasawaanis haasawa bareedaa kan dubbatu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa uumaa isaatirraa tokkolleen hin jiru jechuudha. Kanaaf ahlusunnati wal jama'aan haala kanaan amananii jechuudha. Insha Allahu ta'aalaa darsii teenya insha Allahu ta'aalaa asirratti dhaabna. Yoo Rabbi jee sabtii fi alhada darsii teenya aqiidatul waasixiyyaa oofnaa jechuudha insha Allahu ta'aalaa. Kanaaf nu hordofaa, nu jala deemaa insha Allahu ta'aalaa. Arraaf asirratti dhaabbannaa, neetworkiinis waan nu rakkisaa jiruuf. Insha Allahu ta'aalaa boru yoo Rabbi jee kitaaba riyaadaatii fi insha Allahu ta'aalaa yoo Rabbiin jee boru kitaaba Riyaadu Saalihiin fi ammallee kitaaba kitaabu tawxiid waliin qaraana insha Allahu ta'aalaa. Rabbi nu haa laaffisu, Rabbi nu haa waffaqu. Namuutu insha Allahu ta'aalaa irratti hirmaadhaa, qoodarraa fudhadhaa, bikka teessanitti ilmii of fudhachuu ni dandeessan. Kaniin isinii dhaamuu fadhu, obboleeyyan kiyya kaakiraa, insha Allahu ta'aalaa garee Fafirruu Ilallah Zoom irratti akkaataa itti buufattanillee isin garsiifnee jirra. Achi keessa buufattanii darsii teenya as keessa teessanii hordofuu ni dandeessanii jechuun insha Allahu ta'aalaa. Kanaan gaa isinii dhaama, namuu akka qoodarraa fudhatu. هذا وبالله التوفيق، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك علما نافعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا شاكرا، وعملا صالحا متقبلا، ورزقا حلالا طيبا، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا هداك واجعلنا ممن يصارع في رداك، ولا تجعل من خالف أمرك وعساك، ولا تولينا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم اجعل خير عمرنا آخره، وخير عملنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا متقبلا ورزقا حلالا طيبا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن دعاء لا يسمع، ومن دعوة لا يستجاب له، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واختم لنا بالحسنى وأنت راض عنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.